Mubaarak moo itti isin heerumuuf ta'a miti, itti isin heerumuuf ta'a, bakka isin gammachiisaa. Qoy gaaf tokko baay'ee ma gammaddanii amma du'aniif Mubaarak wal fuune hin gammaddanii. Nagaa isaatiin jiraataara amma. Waa'ee kiyyayyuu hin qaaqu, waa'ee kiyyayyuu naasa'u dhiiseera, bakka kutattee garaa jedhe, kutate garaa kutateera Mubaarak. Guys, hin dubbisan comment ati Musliima moo Kiristaana ka jedhu kan hin dubbisu. An Oromoo ta'uun kiyya isin hin ga'u, afaan Oromoo haasa'uun kiyya qofti isin hin ga'u. Isin bar gaafa an masjiida deemu, gaafa an suura sattaradhee akka gaaritti jechuu masjiida deemuuf qophaa'ee, gaafa an sagadee bahullee commentiin dhuftanii na arrabsitanii bar. Indee maal isinii wayyaree taada? Yoo an masjiida deemu jechuu ati Kiristaanaa maa dhufte masgiida ka jedhullee jira. Walla Kiristaanaati. Yaa Rabbi kiyya, yaa Rabbi kiyya, ummannummaan yeroo tokko tokko irraa sareen maal taate utuma argitutti seentii sareen wamaa isiniin ta'ani. Garuu life namaa keessa seeninaa, በቃ isin ilaallatu, በቃ ምንም አይመለከታችሁም እኮ ዴ። Waa'ee keessan haasoftaniin xumurre, waa'ee manamaa kana haasa'uuf arraba dheeressitan dammoo quxubattii bira dhufaa jechuudha. Ati yeroo WhatsAppiin si dubbisaniin dubbattuu jedhaara namni. Jaartii Mubaarak እባካችሁ ኧረ እባካችሁ ዝም አትበሉ፣ ተንቀሳቀሱ እንጂ። An jaartii Mubaarakiiti. Mubee jedhi. Gidditti jaartii Mubaarakii ta'a banne dhiisaa በቃ, dhiisaa በቃ በእናታችሁ። Waa'ee mucaanatti haaseenaa, dhugaa Rabbii dhiisaa, jireenya mataa isaa jiraatu. Amma comment isin barreessitan kana hunda irratti yaada kennaa oola. Laal, WhatsAppiin torbee tokkoof isin jalaa dubbataa hin jiru. Ammallee yoo Rabbi jedhe inshaallah torbee tokkoof isin jalaa hin dubbadhullee jechuun. Sababii guddaa qaba. Sababii quubsaa qaba. Wanti ani isin jalaa hin dubbanneef irreessi gaheemi. Irreessi gahee nama biyya kana keessa jiraatuuf, nama biyya alaatii dhufuuf keessummaaf jechuun. So uffata irreessaatiif faaya aadaa Oromoo qopheessaa jira. Baay'ee busy nama. Isin faana, ijoollee biyya alaa jirtan faana, yoo Rabbi jedhee waggaa tokko ol haga irreessi deebi'ee dhufuuf isin faana hin jira, isinin keessummeessaa, ajaja keessanii fudhadha. Amma torbee lamaan haa obsaa jennaan obsuu diddaniimi. Quxumni isin hin dubbistu kaa, hin dubbadhu kaa isin jalaa ishi hin dubbadhu, order fuudhu, order biyya kanaa hojjedhaa isin hin jedheera bar. Irreessa kaa shaqqaluu qabda, business bar, business bar. Waa lama wal naggahe beektaa, cidha qaba, cidha lama qaba. Tokkoffaa irreessa dhaquuf cidha qaba. Lammaffaa ammoo irreessa feestivaala irreessaa irratti affeeramee jira jechuudha. Feestivaala irreessaa irratti. Kanaafuu inshaallah wixata booda dhuftanii Addis Ababa Museum hin beektaniimi, bakka feestivaalaa jechuudha. So achitti qophaa'eera jechuun agarsiisaaf qophee waan qopheessinee jira, waan gurgurtaaf qopheessinee jira, dhuftanii bitattanii jechuudha. Achi wal agarra, quxuba online shopping ijaan argitanam gaafa san. Ishee kanaafuu ijoolleen Finfinnee fi naannoo Finfinnee jirtan dhuftanii feestivaala daawwattanii meeshaa faaya Oromootii fi uffata aadaa Oromoo bitattanii irreessaaf of qopheessitan inshaallah. Ishee gaafa sanaan laa fuuldurarra jira, dhuftaniitu mana bira taappeelluma kiyya laaltan, quxuba online shopping jira. Waan isin barbaachisu bitattanii deemtu jechuun inshaallah. Rabbichi nu haa ga'u. Kanaaf waan kanarra jiraaf isin dubbisuu didee na offolchitanii, ishee na offolchitanii jechuun. Irreessi yoom? Irreessi Finfinnee, irreessi hora Finfinnee. Keessaan atta goote quxubaa. Ilaalu anoomaa natti hin fakkaatu si jammar. Inna akkas. I don't care. Oma jechaaf hagas marallee bakka hin kennu dhugaan. Nama tokko tokko na ajaa'ibe. Amma namni nama arrabsu yoo keessa seenanii profile isaa ilaalan, reaction inni dalaguun waa'ee amantaaniiti. Wanti inni post godhu waa'ee amantaati. Ofii ammoo as comment jalatti illee nama arrabsa. Maal tas blockuma godhamaa rakkadhe. Harka kiyya jiraan. Maal jechuudha? Isuma ammaan na galche, ammaan na galche. Tokkoo miti, yoo lama fuudhe maal rakkadhe? Ati nama osoo hin taane. Yes, tiyyaa dhugaa jette. Wallaahi dhugaadha, sun dhugaadha. Waa'ee namaa haasa'uu hin jaaladhu. Yaa sirima waa'ee kiyya ifin lafattu. Amma hiriyoonni tiyya na bira dhuftii mika dubaraallee waa'ee kiyyatti malee waa'ee isaaniillee haasa'u, waa'ee nama biraallee waliin hin haasawan. Akkasii life akkas ta'u malee hin taane. Si gale kutuba baay'ee bareede, bareeda. Maammadoo miitee baree. Maammadoon maaliif miidhamare? Wantummaan maammadoon kun miidhamuuf maali amma intaloo? Good answer, yes. Irreessi yoom lubbuu? Ka Finfinnee I think torbii har'aa natti fakkaata. Wallaa adda hin baasne. 24 fi 25 jedhameera fulbaan. Ka jedhan ijoollee baay'ee tokko Mubaarak jechuun. Ani baasii isinii danda'a. ይህ ነው ሳሩ ሳሩ። እንትና ቅርጽ እንዲኖር። ለምን ተቆረጠ ነው እንደ ሳሩ? አይ አንተ ሲቆረጥ እኮ ነው የሚያምረው። ሌላ ሲበቅል ደግሞ ምን ይሆናል? Baay'ina isaan dabalala afaan Amaariffaatiin naa galuu dhabe malee xixiqqeeree bareeda laa yoo muran. Yoo hin muramin immoo waa baay'ee itti galuu danda'a. Boofti itti galuu danda'a bara. Ati hin beektuu? Yooma heerumullee abbaa manaa kiyyatti illee haaraa maaltu isin dhibee? Nure is my best brother በቃ እሺ። እስማኤል ናሂ ኮት ብላ please. Na jaalattee na jibbitee anaa uumaa miti. Sababbiin isaa nan beektu si beeku waan ta'eef jechuudha. Fedha kiyya sirumaan shaashii waan jedhamu fittuun dhiyeessu bakka gaafa barbaade malee. Gaafa barbaades bar isinii jecha miti ka shaashii uffadhu si. Qottu keessa keessa. Ee gana jibbitee block si godhaa. Maaltu na hiisiise? Awwamaayyuu na ilaallatu bara nama confidence qabu. Dhugaadha bulootuma wallaahi. Dhugaa jettee. F34 dhugaa jettee, dhugaa.